Muhammad ajjeefna jaanii sitti as baanii asii arganii waa takka illee isin godhan sillee hin dararanii. Namni dura lubbuu isaa Rabbi jecha kannee eenyu jechuudha? Aliyyi Abii Xaalibi. Bakki inni rakkannees osoo seeyfii fudhatee loluun ta'in huccuu fi maree firaasha irra ciisee lubbuu isaa kennee jechuudha. Jazaa isaa kanaas bakka deebi'uun suutumaan maayyii irratti isinii mutaa galata isaa. Duuba akka seenaan garii himtutti nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam itti gabbeeetuma jara suuruma Yaasiin kanatti qaree, seenaan garii hoggaa himtu akkas jetti, gabbeeetuma isaanii tattaa'u, wataaddara isaanii manaan marsee taa'u biyyee mataarra qiqqicee biraa kute. Toora bariin dhiyaate kana, aboo maaliif as tatteessanii jeen tokko. Bara kanatti Muhammad kana ajjeesuu tattaa'u jirraa jennaan, qaallichi kutee barreefuun tana biyyee mataarratti isin naqeen kunne, nama hoggaa mataa if qabatu mataa isaa irra biyyee if harkan jechuudha. Duuba akkasi gaa Aliyyi ibn Abi Xaalib lubbuu isaa kennee ganama hoggaa lafaa ka'u Aliyyi mucaa daa'ima kana maal itti godhan ofirraa dhiisanii biraa kutan jechuudha. Hongawanii. Duuba jazaan Rabbiin Aliyyiif deebise firaasha takkaa namni addunyaa tanarratti hin argatin. Maal galata galfamanii beektanii? Kaana sihran linnabiyyi alayhi salaatu wassalaam, soddaa nabii Rabbii Faaximaa ta ergamaan Rabbii warra jannataa tahuu duniyaa irratti ragaa baheef hin jaalattu ati? Damiinnan yookaa'uu sayyittittii goftittii dubartii warra jannataa tahuu hin jaalattu, itti gaafatamtuu warra jannataa kan nabiin keenya jeen san soddaa isaatu fuudhee sababa sanitti kasin Rabbiin jazaa galcheefi. Jaalala rasuulaa jechuun akka lubbuu kannanii lubbuu ifiitiin rasuula bituu sani jechuudha. Warri jaalala galmeesse warra akkanaa kana. Duuba duniyaa irratti isaan kanaas Rabbiin Aliyyi warra jannataa ta'uu nabiin ragaa baheefi akka jee nabiin hadiisa sahih keessatti dubbate, inna aljannata latashtaqu ila thalaatha, jannanni nama sadii isiinuu ni hawwitiifi je, jannanninuu ni hawwitiif je nama sadii. Sadeen eenyu ni beeytanii? Ka duraa Aliyyi, ka lamadaa Ammaari, ka sadaffaa Salmaani. Jara sadeen kana jannanninuu ni hawwitiifi, jannata deemu jechuu. Duuba jaalala rasuulaa jechuun, rasuula jaalachuu jechuun akka Aliyyi lubbuudhaan ergaa Rabbii bite sanii bituu sanii lubbuu kennuufi jechuu. Hoodhaa isa qofaa miti, ka biraa jira. Sa'ad ibn Rabii addunyaa tana guutuudhaaf jeeynummaa takkaa jeeynummaan akkasii mul'atin, jaalalti akkasii takkaa ta addunyaa irratti hin argamin galmeessee dabarse. Jiruu rasuulaa irratti hawwii inni qabu rasuulli jiraachuudhaaf, Zayd ibn Saabit jaaniin namni tokko akka jee, ergamaan Rabbi nagaa raamanni isarratti haa jiraatu guyyaa lola Uhud na ergeet, mee deemi Sa'ad ibn Rabii naa barbaadii waan inni itti jiru jee, warra dhume keessa jiramu warra jiru keessa jiraa lamaanuma tan addaan naa baasii. Sa'ad ibn Rabii hoggaa bira dhayxe salaamtaallee irra naa qara'i, ergamaan Rabbii maal agarta kam fitti agarta ji'iinii. Duuba Zayd ibn Saabit akkasittiin deemee Sa'ad ibn Rabii kana barbaadee isaa bakka 70 diramee jiru, bakka 70 dhawamee, bakka 70 dhawaa fi waraansaa fi muraa seeyfii hedduu isaa madaa 70 qabu kanaan itti dhaqe jee. Duuba hoggaan dhaqu, yaa Sa'ad, inna rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u alayka assalaam, yaa Sa'ad yoo ergaan Rabbii salaamta sirra qara, ammas akkasiin juu akkatti ifa agartu mee waan keessa jirtu naa himii ergaan Rabbii siin ja'a jennaan. Duuba Sa'ad ibn Rabii maal jeen? Wa alaa rasuulillaahi salaam, qul lahu yaa rasuulallah innii ajidu riixa aljanna, wanni naa jettuun ergaa Rabbii bira deebi, salaamtaan ati narra salaammattellee sirratti haa jiraattu, anammoo osoon duniyaa irra jiruutiin urgaa jannataa argu jira, dubbii tana qofatti naa himii. Jazaaka Allaahu cannii khayran maa jazaa nabiyyan an ummatihi, jazaa Rabbiin ummataaf galchuu qabu nabiyyicharraa waan ati nuu goote Rabbiin jazaa kee sii haa kafalu naa ji'iinii. Ammas hoggaa dhayxeeti ummatarran naa salaami, akki naa jettuun je, inna sa'adan yaquulu lakum innahu laa cudra lakum cinda Allaahi in khalusa ilaa nabiyyikum. Wanni ummatan naa dhaamtu gurbaa kanaan jaabar, Zeydii kanaan, Zeyd ibn Saabit kanaan jaabar, wanni ummatan naa dhaamtu yoo ergamaa Rabbiitti rakkoon takka duniyaa tanarratti osoo isin duniyaa irra jirtanii osoo ijji teessan tun isin gartuu rakkoon takka illeen isin itti geesse, wallaahi Rabbi biraa uzriin qabdanii, dubbuma takkittii tana qofa ummatan naa himii jeeje. Laala obboleen islaamaa, jaalala dhugaa jechuun tana, jaalala dhugaa jechuun tana, akka kalimaa tana qofa jee hoggus maruuheen irraa baate jechuudha. Sa'ad ibn Rabii jaalala dhugaa jechuun tana, dibbee tumanii dhiichisuudhaa miti, dannasuudhaa miti. Duuba kabiraa fakkii kanaatiin isinii hima. Khubayb ibn Adiyyi namni hin beekne hin jirtu, seenaan namni hin beekne hin jiru, seenaan tun Riyaada irra jirti, Riyaadu Saalihiin irra.